السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بلين كن يقاك علي في قاري جرى جرتو بقى جراتن بقى أزجي سنين جتا الرأس دي بنير في نتجر الرأس كه خطا تيانو واي قرار جرا خطا تيانو خطا لما فات تدبنا خطا لما فار الرا إساس دفع له دبن إساس دفع كون زيت خنينيتي زيتي مخ خنيني جتشو زيت مخ خنيني زيت مخ خنيني خانت شعبة لما يوخا شعبة صديفونيتي قرر ملوصان كيسا نينا قرر ملوصان كيسا نينا يجو إسا كانت دقيقة قراني عنك قرشاني ترسيسو دندين إسا كانا شعبة ساسا لما تبوف نشعبة لما دقيقة قراني عنك قرشاني ترسيسو دندين gurra sanii akka dacheefne eegas booda eega gurra kanan amma gurra kanayyoo naqachuu deebne akka dacheefne gurra kanan neeni daqiiqa 10 hanga 15 turra jechuudha. Eegas booda akka inni san nu keessaa gad deebi'uuf eegaan gana nu keessaa ture cinaacha gara kaanii gara gallaa jechuudha. Akka yeroo hatattamaan fayyaa gaarii nuu fidu guyyatti yeroo lama yookaan yeroo 3 fayyadamuudha qabna. Haala kanaan fayyaa bareedduu fayyaa qulqullii yeroo saffisa keessatti argachuu dandeenya. Baleeyyiin keenya mee isa kana manuma keessan taati itti fayyadama laalaa isiniin jenna. Inni biraan qullubbii adiidha. Qullubbii adii. Shunkurtii ni fuutaa, hica fe'ixa. Qullubbii ni fuutaa, ni cafe'ixa. Isaan lameen bishaan isaanii kanarraa cuffita. waliin neetee coba sadii gurra sanii buufata. Daqiiqa 5 eega tursiiftee booda gurra kana gizee neetee daqiiqa 5 keessa turteetti eegas immoo ofirraa hafuura qulqulluudhaan hafuura laafaadhaan ofirraa akka wanta ta'u goota. Akka sirraa deebi'u jechuun ni hafuuftatu sirraa ba'a jechuudha. Kena haala saniin guyyatti shaalama. Guyyoota 5 guyyatti lama fayyadamuu ni dandeessa. Haala kanaan irraa fayyuu danda'a. Haala kanaan fayyadamna arraaf kutaa hanganuma qabanne isinii deebina. Maaliif jennaan isiniitu haala gaariin hordofuutti hin jirre. Kanaaf kutaa 3ffaa mas qabxii 6ffaa fi 7ffaa inshaallah guyyaa barooqatti deebinu ta'a. Jajjabaadhaa ulfaadhaa bikkirraa isinii dabarsaa jiru kilinika giddu galeessa rufeetaa yaala aadaatis akka saayinsiitis biizinillah hayyama rabbeetiin kannina jajjabaadhaa nu jajjabeessa isiniin jennaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu.